Baankiin gadaa erga hundaa'ee ji'oota torba kan hin caalle yoo ta'u hanga ammaatti dameelee isaa 60 gaheera. Baankichi firii maamiltoota isaa guutuuf tajaajilota isaa fooyyessaa dabalaa fi teeknoloojiin dabalaa deemaa kan jiru yoo ta'u adoolessa 29 bara 2015 damee tajaajila baankii guutummaatti dhala irraa bilisa ta'e kennu Alrayyaan jedhamu bulchiinsa magaalaa Shaggar kutaa bulchiinsa magaalaa Afuritti baneera. Damee kanas bakka hojii geggeessaan baankichaa obbo Waldee Bultoo, miseensonni koree gorsitoota shari'aa baankichaa, pirezidaantiin mana maree olaanaa dhimmoota islaamaa Oromiyaa fi kan Shaggar akkasumas miseensonni boordiif manaajimentiin baankichaa argamanitti eebbisisuun ifatti hojii eegalchiiseera. Pirezidaantiin baankii gadaa obbo Waldee Bultoo sirnicha irratti haasaa taasisaniin baankiin gadaa yeroo dhiyoo hundaa'us fedhii maamiltoota isaa guutuuf tajaajila gama hundaan babal'isaa jira jedhan. Haaluma kanaan teeknoloojii ammayyaan hoogganamuun hojiitti galchuu fi hojjettoota ga'umsa olaanaa qaban 500 ol leenjisee hojiitti galcheera jedhan. Dhiyeenyuu tajaajilaa jennee fudhan jechuudha. Dhiyeenyuu tajaajilaa baasuuf baankiin kun kallattii dhalarraan misatee hojjechuu mallaa jennee akkatti biraandii goone. Baankiin gadaa erga hojii galee yeroo dhiyoo baankota sadarkaa addunyaatti hojjetaa jiran baay'ee waliin hojjetuu eegalee jirra. Haaluma kanaan baankota 6 oolu biyyoota addaa keessa jiran waliin haalaan hojjetaa jirra. Uummanni keenya biyya alaa jiranis sheerii bitachuudhaan haa ta'u akkasumas immoo biizinesii adda addaa hojjechuudhaafis yoo ta'e biyya lafa jiranirraati gara baankii gadaatti qarshii dabarsuu haala isaan dandeessu irratti hojjetaa turre. Haala kanaan fuulduratti deemaa jirraa jechuudha. Isa kana qofaa otoo hin taane sadarkaa adda addaatti yeroo ammaa kana kan hubataa jirru akka duree yoo ta'in teekinooloojiin waan fidee jira, tajaajila adda addaa jira. Fiinteek dura fakkeenyaaf manii biraa Western Union waan akkasii beektu dha yaada. Isaaniin kan bakka bu'aa jiru fiinteek sarviis warra laatan jiru. Jara warra kana wajjinis haasofne gara hojiitti jijjiirumaaf carraaqaa akka jiru amma tokkos immoo hojiitti kan jijjiirree jiraachuusaa isin ibsuun barbaada kanaa jechuudha. Pirezidaantiin mana maree olaanaa dhimmoota islaamummaa Oromiyaa Shee Jamaal Muuzaa uummanni Oromoo sirna gadaadeeffachuuf wareegaa akka kafale baankii maqichaa waamamu baankii gadaa argatee jiran. Muslimoonni baankii dhalarraa bilisaa argachuuf yeroo dheeraa gaafatanii argatan yeroo ammaa carraa argametti fayyadamuudhaanis maallaqa isaanii itti kuufachuudhaan wajjiniin hojjechuu qabu jedhan. Baankii gadaan waan namni hedduun itti wareegame haqiiqatan musliimaas ta'e kiristaanaas ta'e waaqeffataas ta'e uummanni Oromoo sirna gadaa deeffanna jedhanii hedduu wareegaman. Baankiin kun maqaa kana argachuudhaaf qooda nasiiba leencaa argate jennee amannaa jechuudha. Dur bakkatti qusannu hin qabnu amma immoo bakkatti qusannu eega arganne baankii gadaa damee rayyaanitti jecha. Hin iyyoomu jaar rasuula aleessalaasula. Namni waan argate irraa waachi kaayate hin iyyoomuu jedhan. Kanaaf namatti fayyadame rabbi nu haa godhu. Sirnicha irratti tajaajila kana laalchisee hayyoota musliimaa fi qooda fudhattoota waliin mariin taasifameera. Hirmaattonnis yaadaa fi gaaffii qaban kaasanii turan. Maqaa gaarii kana qabattanii industirii baankiitti makattanii dinagdee biyya kanaa sochoosuu keessatti hirmaannaa fudhachuuf qophii taatanii as bahuu keessaniif gammachuu guddaatu nutti dhaga'ama. Galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Ummaticha yeroo dheeraadhaaf hambaan keda ta'ee baankiirraa industirii baankiirraa sababa dhalaatiif sababa garaagaraatiif loogiidhaaf achi fagaate kana as deebistanii itti fayyadamaa yoo gootan kallattii lamaanuu karaa qusannootiinis karaa faayinaansiitiinis ni guddattu jedhee waan yaaduuf kallattii kana odoo qabattanii waan jedhu. Akka shari'aatti baankiin riskii fudhatee hojjetuu qaba. Dhaabbilee dhaabbata meeshaa oomishu yookaan. Daldala keessa seenee meeshaa isaa bitatee gurgurachuu akka qabu malee meeshaa an bakka wayiitti ilaalee jedhu dhufee meeshaa kana na ilaalee kan meeshaa kanarraa kafalu ta'uu hin qabu. Baankonni bara kana galata rabbii baay'ee banameera. Maqaa garaagaraatiin, maqaa gosaatiin, maqaa lagaatiin gabbayeera. Wanni hundi yoo jalqaba jalqabu magaalama guddoo kanarra rarraa hawaasni bal'aallee tuwa jiraatu baankiin kun dagatuu hin qabu. Gati bu'ee hawaasa keessatti jalqaba dalaguu qaba. Baankii dhalarraa alaa jennee haa yaamnu. Damee hedduu qabdi. Wadii'aa qabdi, mudaarabaa qabdi, musharakaa qabdi. Kana keessa guddatee kan isaan nama bansiisan wadii'aa qofa. Wadii'aa jechuun sibira kaayadhee jechuudha. Birri kiyya naan hojjetu sibira kaayadhee naa eegi jechuudha. Kana guuranii walitti qaban. Namni immoo yaadni akkasii miti. Baankii shari'aa jechuun. Haala hedduu qabdi. Mudaarabaa yoo bansiisan mudaarabaan maallaqni kee guddatee waggaachi taa'ee jiinii waggaa keessa soo'ee waa buusaaf uummataaf maaliif wajjin dalagannaa
Khara syariatin banki wan demte hujjatu khaysa birin ki yanatau anisa chiha isi wajjin na faida wujachur lamay sarakko makatana jirtu maleni asinsa sabamu hedduda maleni kun taun qabu sayrat ummata bakatana waliti fidate sheri dabar wonni kun birin kenya sinu wadala wujachu ummata hanaf debi e gorfame ummanni kun warri hujjato ta investora warrabi khaysa dalagu wanni ku waan keessanii qottaa dalagaa rolfadha akkana deema jechuun hin jiru. Kafirmaa tasarraa ka'eefis pirezidaantiin baankii gadaa obbo Waldee Bultoo deebii kennaniiru. Namoota baankii keessa hojjeta hojii walqabatee damee banuu irratti walqabatee waan jiran irratti of eeggannoodhaan socho'u akka qabnu gorsi kennamee jira. Kana nootti gochuu keenya kaasuun barbaadeen. Akka chaaleenjiitti garuu waan tokko tokko jira. Fakkeenyaaf namoota iddoo addaatti barbaaduu dandeenya akkaataa barbaadutti argataa hin jiru.